Jilli ministera bishan jallisi fi enerji injinera btamu ittafan durfa munanno afaritti argamu lammile sababa shoroke sati pelle finkef kabenya sani rabukani fde garsa meshale garagara birri miliona lama tuka saditti tilmama guguma chera ministeri bishan jallisi fi enerji injinera btamu ittafan afar bakka madad ala nama kofa usontane birmaduma biya warra dabbate tawus qabatama nagar si saniru jedan afar yesawlij magenya bicha sayhon Afar bakka madad ala nama kofa oso intane dina konkola mile Ethiopia chufuf kufi kanesun sena hojjetera. Afar bakka daldala fi alargita te kabachuf dina tattafata ture chapsun lammilen Ethiopia hirmatanis ummani Afar ammo adda durumman adda warana tidulun sena birmadumma biya utubuf hojjetef galatan kaba. Midan TPL finanno amara fi Afar itigesi se gudda wante minister bishan jallisi fi energi mida gaye dandama chisu pura le misoma manchande bisun tajajila ummata folchuf hojjachaj. Rajaran Bafar kellelim Bafar wogerochachin lay betalayyu botawoch begabbaacho bota TPLF naannoo Affaarii fi uummata Affaar dabalatee bakkeewwan dhaqabe hedduutti bu'uuraalee misoomaa hedduu mancaaseera. Kanaan ammoo hawaasa rakkoof saaxileera. Pirojektota misoomaa gareen kun balleesse dabalatee rakkoowwan biroo furuuf ragaa walitti qabanneerra. Kana sirreessuun tajaajilaaf akka oolu gochuuf ammoo humna guutuun kan hojjennu ta'uu keenya waadaa seenna. Fuulduraafis bu'uuraalee misoomaa fi uummata shoror keessaan TPLF rakkoof saaxilee dandamachiisuuf deeggarsa walirraa hin cinne kan godhan ta'uu imaniiru. Ministeerri Indaastirii fi dhaabbilee itti waamamtootaas waliin ta'uun lammiilee sababa shororkee isaa TPLF fi niqeef qabeenya isaaniirraa bukaan meeshaalee garaagaraa birrii miiliyoona 2.5tti tilmaamamu deeggarsa godhe. Ministeera Indaastirii bakka bu'uun deeggarsicha naannoo Affaariif kan kennan obbo Biraanuu Sarjaaboo shororkee isaa TPLF fi abjuu Itoophiyaa diiguuf qabatee waraana eegalee lammiilee bukaafaman deeggaruun qooda keenya ta'uu waan hubanneef waan qabnuun uummata Affaariif birmannee jedhan. TPLF fi Itoophiyaa diiguu fi si'oolillee yoo ta'e nan seenaa jedhee waraana eegale. Naannoo Affaarii fi Amaaraa keessattis miidhaa mirga namoomaa garaagaraa raawwateera. Lammiilee hedduus qe'eef qabeenya isaaniirraa buqqiseera. Kanaan ammoo hundi keenya hedduu miidhamne. Miidhaa waliinii kana keessaa bahuuf ammoo ministeerri indaastirii dhaabbilee itti waamamtootaa fi hooggantoota waliin ta'uun naannoo Affaarii fi Amaaraatti rakkoon isaanii rakkoo keenya jechuun deeggarsa garaagaraa gochaa turre. Har'as meeshaalee garaagaraa birrii miiliyoona 3tti tilmaamamu naannoo Affaariif gumaachineerra. Deeggarsa eegalan cimsanii kan itti fufan ta'uu himaniiru. Deeggarsicha kan fuudhan pirezidaantiin naannoo Affaar obbo Awwaal Arbaan keessummoota argaman simachuun TPLF fi diina waggoota hedduuf Itoophiyaa saamee fi guddina biyyattii quucarse ta'uus irra deddeebiin amma agarsiisaa jira jedhan. TPLF fi lammiilee Itoophiyaa gadadoo keessatti kuffisuuf saamicha raawwataa ture caalaa meeshaalee waraanaa qilee Tigraay itti dhoksuun Itoophiyaa balleessuuf ture Affaar keessatti harkaa boojiyameeraas jedhan. Affaar keessatti wanti TPLF akka fedhiinsaa hin milkoofne taasisee waa sadii. Tokko humni TPLF karaa garaagaraan bobbaasee miidhaa geessisuuf turuuse hedduun barbaadaa'eera. Meeshaaleen makanaazdii barootaaf dhoksaanii qilee xiguuree Itoophiyaa jeequu gaafa barbaadu gadi baasee hedduunis qindoomina raayyaatti sabiyyaa humna addaa fi milishaa naannoo Affaariin harkaa bittinnaa'eera. Hooggantoonni hedduun badii raawwatanis harka raayyaatti sabiyyaatti galaniiru. Itoophiyaa biyya dhiigaa fi wareegama lammiilee isheen ijaaramte waan taateef akka uffata abbaan barbaade jijjiiruu hin danda'u waan ta'eef hunduu birmadummaa biyyaaf dhaabbachuu qabaas dhaaman. Itoophiyaan uffata miti. Uffata salphaatti jijjiirrachuu dandeessa. Biyya garuu akka barbaadan diiguu fi jijjiiruun hin danda'amu. Dhiigaa fi dhamaati lammiileen waan ijaaramteef abbaan barbaade nan diiga yoo jedhe hin eeyyamnu. Namni hunduu biyya isaa badiirra baraaruuf ga'ee isaa baachuu akka qabuun dhaama. Maanguddoonnis kadhannaan dargaggoonnis duula birmadummaa biyyaan kaanis waan danda'u maraan ga'ee isaa akka baatuun jedhama. Dhaabbileen garaagaraa uummanni Affaar buqqifamuu fi miidhamuu hubattanii deeggarsa gootaniif maqaa uummata Affaariin galatan qabaa jedhan. Nama rakkoo argee bira ga'anii rakkoo isaa irraa qooddachuun gammachiisuu kan caalu hin jiru. Isinis naannoon Affaar rakkateera jettanii qabeenya miiliyoonatti tilmaamamu qabattanii lafa fagoo kana deemuun Affaariif birmachuun hedduu nu gammachiiseera. Akka waan hadda waraanaatti hirmaattaniitti ilaalla. Affaar yeroo rakkoo qofaa miti yeroo gammachuus hirmaachuu qabna jettanii waan qabdaniin nu tumsuuf onne irraa gammanneerra. Maqaa uummata naannoo Affaariin galatoomaan jedhama. Lammiileen Itoophiyaa wanti hubachuu qaban osoo Affaar jirtu Itoophiyaa. Hindi gamtum.